Balleessaan kan eenyuuti? Ashamaa akkam jirtu? Kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaatu jecha guyyaa irraa ammoo barreeffama barsiisaa ta'e tokko toora feesbuukii irraan argadhe siniif qabadheen dhiyaadheera. Laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun hanga dhumaatti akka na waliin turtaniif kabajaan isiniin gaafadha. Galgala keessa abbaa manaadhaaf bilbilatu bilbilame. Abbaan manaanis bilbila sana erga haasofsiisee booda haadha manaa isaatiin bor firoonni koo ni dhufna naan jedhanii jedhee yeroo isheetti himu haati manaas akka aaruu wayii taateetu maal hojjechuu dhufu jettee isa gaafatte. Abbaan manaa maal hin beekaree garuu dhimma wayii qabaachuu danda'u nagaadhaaf dhufnaa naan jedhaniiru jedhee yeroo isheetti himu haati manaa isa immoo meeqa ta'anii dhufu jettee isa gaafatte. Abbaan manaa deebisee isallee hin gaafanne hin dhufna naan jedhanii jennaan toleen jedhe malee jedhee deebiseefi. Kanaan booddee haati manaas haa dhufanikaa anaan maal na dhibe jettee deebisteefi. Abbaan manaa immoo keessummaa yeroo mana keenya dhufu qophaa'uu qabna malee calin jedhamu jedheetti dubbate. Haati manaa deebistee ani wantan qopheessi tokko iyyuu hin qabu silaas waa'ee mana keenyaa isaanuu nu beeku miti jettee isatti dubbatte. Abbaan manaa ammoo deebisee akkasimmaan jedhamu waamta bibbitamullee natti miti bitee waa qopheessine eegnaani jedhee deebiseefi. Haati manaa deebisteefi wanta jiru mi'eeffatu mana kana keessaa wanta dhibeen jiru jettee yeroo isatti dubbattu abbaan manaa maaltu jira jedhee ishee gaafate. Isheenis deebistee bishaanis yoo ta'e wanti biraa wanti hin qopheessu hin jiraatu jettee deebisteefi. Kanaan booddee abbaan manaa akka aaruu tokko ta'e lakki dhiisi maaliif akkas jettaa? Namni fira qabna jedhee nu jaallateetu barii kan nu bira dhufaa jiru gaafuma ol lixaniif illee wanta afaan kaawwatanaa qopheessinu jedhee yeroo isheetti dubbatu haati manaa haa dhufanii rakkoo maal qabaa wanta jiru nan dhiyeessaaf jettee deebisteef. Haaluma kanaan otoo wal mormanis lafti ni bari'a. Abbaan manaas ganama ka'ee mana keessa yoo waa laalu cireen illee hin jiru. Haati manaas calluma jettee hirriba ishee tumaa jirti. Abbaan manaa yeroo kana argu wajjin qaana'uu irra jedhee mana dhiisee ba'eef battaluma inni mana gadhiisee gadi ba'ettis haatii fi abbaan haadha manaa firoottan ishee kan biroo waliin gara mana ishee dhufanii yeroo kana argitu haati manaa rifattee gara abbaa manaa isheetti bilbilte. Kanaan booddees maaliif firoottan keenya dhufu jettee natti himne? Haadhaa fi abbaa koo duratti na qaanessita jettee abbaa manaa isheetti dubbatte. Abbaan manaas sagalee isaa gadi qabee sitti meen ture jedhee yeroo isheetti dubbatu haati manaa firoonni koo ni dhufu naan jette malee firoonni kee ni dhufu naan jette jettee yeroo isa gaafattu abbaan manaa maarree anaaf si erga dhiigaan tokko taane firoonni keekoo firoota kooti jedhee deebiseefi. Haati manaas wanta gootu wallaalte amma maal gochuun qabaree bitaa natti gale jettee yeroo isa gaafattu abbaan manaa keessummeessiin kaa maal rakkoo qaba jedhee isheetti dubbate. Isheenis wanti tokkollee wanti gaariin mana keessa hin jiru manni duwwaadha jettee yeroo isaaf deebistu abbaan manaa maal wayyaree jedhee ishee gaafate. Isheenis deebiste mana nyaataatii yoo ta'u wanta nyaatamu waanuma xiqqoollee fidii koottume jettee isa gaafatte. Inni garuu anamma hojiirra hin jira gara manaattis dhufuu hin danda'u ati maaltu si dhibee calluma jedhii waanuma mana keessa jiru laadhuuf mana isaa keessas ni beeku miti isaanillee jedhee isheetti dubbate. Haati manaas aartee mana keessa wanti tokko iyyuu hin jiru siin jechaa hin jira miti jettee yeroo isatti dubbattu bishaanillee haa ta'u kenniif kaa jedhe jedhama. Gaarummaa yaaduu fi hojjechuun kan ofiiti. Rakkinoonni akkasii kunis maatii baay'ee keessatti bifa garaagaraan ni mul'ata. Mee akka seenaa gabaabaa kana dhageessanitti balleessaan kan abbaa manaa moo kan haadha manaati? Namoonni gara biraas seenaa kan akka dhaggeeffataniif sheeriif laayik gochuun dagatiina. Qophiin hubannoo irraa argattu jedheen sa'aatii kanaaf isiniif hin qindeesse kana fakkaatti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.